kennaa ishii bor. Sadii taa'eetiniin na laala. Hamzaan achi jira moo? Hamzaan Hamzaan eessa deemee fi Kaayiroo gadhiise jedhani yeroo hojii seene nan dhiyoota. Silaa UKP mata qabatee maal godhe? Koofiyaa bare mucattiin takka bare Hamzaa ina kolfisiifte. Hamzaan wayita shuqulii shuqulu koofiyaa akkatti qabatatte matarratti. Koofiyaa odoo koofiyaatti rarra'u isteeppi meeqa harkaa mallate jette miskiinticha. Hamzaa kenna ka shaashidhaan mataa hidhateetiin hin burraaqu jechuu bulloo kiyya. Ayi bulloo kiyya maqas dibadde. Haadha Faaxee xabbasuu fedhaa. Yaasin Yaasiniin amma osoo ta'e rakkoon qaban. Yaasin si eeyyamasi. Kami Yaasin? Haadha Faaxee koo isaa si jaalata, dubbii namaa hin dhaga'ini. Yaasin boombii jetti. Eeri koo Hamzaa naa jabeessi biliisii. Ashitti Jarman manaa jettee muudii nu qabattaa naannoo keessa deemtetini. Eerpoortii keessaa madaamii teessi mata. Silaa Kaayiroo akka dhuftun beeka. Ashittiin tunillee dabbaan qabdi homaa jette dhoo dhufte nata. Hin qabdi wayi naa taatti dabbaa kubbaayyaa wayii ofirraa qabdi. Dabbaa kubbaayyaa takka hin qabdi na geettana. Koottu mee vaakeeshinii boqonnaa na bira koottu. Yaa Rabbo, ani rabbitu isinii na kenne waan ta'eef maafi mushkila, wallahi maafi mushkila, kullu wal ga'u. Biyyaa ba'e itti barteessu deemte koo isin. Eenyu biyya ba'e? Sila baay'ee baay'ee jedha. Ashittiin biyyaan baane muudii nu qabatte. Ashittiin tun araada ijoollee magaalaatiimi. Ijoollee baadiyyaatti dhalattee magaalatti guddatte. Londaniin jira. Laa ilaaha illa inuma sanuu Londaniin jirti. Inshaallah eenyu wal amana. Goota koo, commentii ilaallee bira goona gaa. Ah, block isin jalaa godha hin shakkina, haasaa freedomiidha. Inaaffaa. Ani dhalaalee tiyya block of jalaa godha akka isin dhuftee asitti ayyarii gabaana irratti hin qabne. Wallahi. No likkii si baxu. Kim jechuun? Reedi dubartiin baay'isinii si galaafatti. Allah. Jechama jechi dubartiin isin galaafatti. Dubartiin isin ajjeefti. Dubartiin jechama meeqa keessa burraa'ina argine gootota koo. Juuzaan kuneessa. Hamzaa jira. Yaala tokko hidi. Okay, message chat godha. Dhiira baalee barbaada jettaa. Lafti na bira guyyaadha. A'uuzu billaahi guyyaadha itti jedhammo. Ashittiin Landan kami bar sitta guyyaa wanta miti sanii? shawwaramte. Ashitti friendii tiyya duraanii takka Dhagaye. Dubaay takka. Landan Guyyaa tokko na Landan jalaa sa'aan kun qabbas. guyyaa miti shawwadamuu isitti. Eega sa'aatii London sa'a kana osoo hin ta'in galgala galgala sa'aatii nu bira amma sa'a 8, sa'a 9. Minaamin amma lakka boo Londoniin sa'aan kun amma sa'a asharaadha, sa'a 4 halkan keessa sa'aatii Halkanii 4. bar mataa. Sa'a 4 Itoophiyaatti halkan keessa sa'a 2 ol caala. Sa'a 3 qofa ol caala Itoophiyaa fi London. Ameerikaa seeta Ameerikaadha. Ameerikaa fi naannoon Awurooppaan garagara. Ah. Nama biraarraa walitti argadhaa ta'e qobaadha. Wallahi. Wallahi walitti wal arguu hin dandeessan lakkee keessa. Kophaa jira. Oh, lakki. Kophaa jira. No. Ma ma wanna wal jennaree gifti ko ma fol qorra. Asli fi daaliin kan ijoollee himitti himani. Abduu see bira deema bu'an abduu see na wayya miskiina kophaa taa'u. Ka takka niitii takka fuudhuu dadhabe odoo gootichi baddaa Kaayiroo sadi fuudhu inni tokkocha. Niitii isin hin beekne takka biyyaa qabaa war fidaa jira amma wacanii samoona qophaa'a. Ta Itoophiyaa san gaafa fidee wacanii bara bifti. Ta Itoophiyaa sun gurraattiidha, obboleetti asliiti jedhanii maqaan si badaani. Gurraattii isa wayya. Dhalaan jaalanneen gurraattidha shabaab. Diimtuun iskaziidha. Ana isinii hima. Gurraattii ila dogongortanii of hin dabarsina. Dhugaa isinii baana. Amma ta Itoophiyaa tiyya sun gurraattidha. Obboleettii asliiti beektanii. Gaafa isii isinii fidee dhufe Allah subhaanahu wa ta'ala. Daran gaalaal daran gisee sanaa softan. Dhugaa isinii hima. Badabboo odoo jaartii lama manaa qabu qattee onnoon irratti bahe buguri. Ana hoo yoon fuute xashti. Ashittiin bar dhufuu didde malee qaata fuudha. Ashitti hunda isaanii dura fuudha ture, dhufuu didde. Odoo maqaan na bade. Jaartii lama manaa qabu bukuriin irra yaa'i. Odoo jaartii lama manaa qabu. Argitanii maal argisiisa kun? Lamas hin geenne jechuu argisiisa. Hidda gam. Bakka rabbi uumama kaa maal godha, rabbii kiyyatu levelii kiyya kana kam godhe. Sigalee sin geenne dabaladhu. Yaa rabbii kiyya, dhufte immoo mute fi blockin uummata fixaa jirtan, commentiin dubbisu. Dhiisi namana. Harkillee suusa'ee barmisa. Dhugaa isinii malee la ilaa sirraa laalaa ila. Wanni kun maal argisiisa? Hin geennedha ammallee lissa. Amma gaafa jaartii takka qabu sana asiif asiin baasa. Amma immoo asiin bade, asiin hafe. Maaliif asiin hafe? Lissa jedhama afaan Arabaatiin. Lissa bardu lissa. Zawwid taanii waan jedhamu jira. Dhugaadha isinii gala. Sagalee makiyya kana jibbaa qaqqabime auzubillahi kana boqota sagaleen kiyya. Laa hawla walaa quwwata. Assalaama alaikum. Of hin dhageeffadha. Nama gisee viidiyoo kiyya ijoollee waraabdee gadhiiftu of ee of jibba. Bade kana gurbaa wannoon afaan qofti irra tare. Wanta goradhuuti laa korensa. Maal ergu? Ma ila boruu qamaata. Dubbadhu afaan Amaariffaan sodaatini. Afaan Oromoo. This is freedom media. ምንም security ምናምን የለውም። Freedom. አ አ አየህ ማረቆ በቃ isin dhaqqabaa taraanis ኧረ rabbi obsa isin haa kennu billaa aleekum. Wallahi qalli dhiisa waan akkana. Dhugaa isinii hima amma bareedduu takka naa dhawwale irrallee kaasuuf ta'ee qalbiin na dide maaliif nama 2,200 kana ricaasee akkamitti akkatti isaan irraa kaasa. Haati faata shisha harkisaa jirti. Lakka bu'aan kaaffee jira ani mana kiyya hin jiru har'a. Manni kiyya akkana jira. This is kaaffee. Maa inni ante kun yaanna. Wanti naa kennu dide Sayyidaan. Kenniif kenniif ila safaruma kana jira yeessayyuu. Tarashi. Isaanii kennaaf amma. Na safaruma kana jira falligi. Fagoo miti. እዛ ስሪዩ Ibaqayyaa. እሺ mee maal jettan sila tap tap hin godhani ምን አይነት ህዝብ ነው deema ayyee akka fiduu barbaadaniimi tap tap godhaa ture መጀመሪያ tap tap ሁለተኛ comment keessan illee አረጋጋ ለምን Aboo naantoo WiFi ta'a. ዋይፋይ እኮ አለኝ ግን አልሞላውም። ምክንያቱም እኔ ያው በራሪ ስለሆንኩኝ 3,000 bitee kassare. Birrii 3,000 bitee Intina SIM card yennoo hin goosifne, red hin goosifne, active hin goosifne, deactive irra jira wallahi. Shi amma mee ajandaa dhugaa jaartii ta'e bareedduu si gadi dhiite maal maal jechuu bareedaa kiyyarra deebi'i baradhu. Jaaduu ko wayne wayne ani jaartiin tiyya Ameerikaa si jedhee odoo abdadhu namni biraa naa jalaa si fudhate kaan nagatte samoo. Bakka tasfaa kutte. Abbaa ta'e. Abbaa ta'e innaa ta'e dhiinga akka asiriisan. እኔ የምለው እሺ dukkaana achi si biraa Ati sani dee ati kaardii ati ati qarshii dee 200 gaskis namni tokko tokko hunda isaa gastaa. kaardii Wallahi. awwaalu san Wayne jaalu akkasii wal dhabne anaaf jaalu. An jaalu kana kama dhugaa jaaladha isin fagoraa seetanii onni irraa jaaladha bar. Jaartii freedom akkatti rabbisanii haa kennu wallahi jaartiin tiyya warri das jedha waytaan onni irraas jaaladha yoon dhalaa biraati maaliif jaarsa kiyya kana onneen isaa timaatimiidha waa hundaan fudhata jettee ofitti gammaddi ofitti boonti. Auzubillah kun amaaratti bilbilaata Oromoon odoo jirtu. أيوه Iyyoolee shi reedii fidii eenyu fidii reedii Firaa'ol fidii Gasi nama comment nama wayii barbaadaa jira wal argamaa fi nama wal jaalattuun kan akka laayyootti wal hin argitu beekta wallaa jedhime waldaa hin fida deemaa hin fida nama biraatti irraa hin fida wal wal hin arginu anaaf isiin waa wal arguu dhiise tiktookiin samoona kana wal nama argisiisuu dhiiseera tap tap godhaa'e kulo amma Firaa'oliin isinii fidaa jiran kulo wal arguu dadhabne akka wanti isiitti fi kiyyatu wal hin argine dhugaa nama biraatti irraan isinii fida shi እሺ ሺሻ shiishaan halaala bar arabat halaala godhe anummaanu silaa ka harkisu garuu mootu maal godha uumamaa ka uumamaan suusii hin qabne fatii koo haasaa irra jira bar kanaafi haasaa isbii kana haasaa hin qabe reedii saadaa fidii saadan taminni where is saada? I'm here. Saadaadha maqaan keessa? Yes. Agarraa maalatti ni mirre hawuziila namni akkatti maallee jijjiiratee taphata. Maal isin jedhe maqaan koo ergasii? Siwiiduuna naan jette maal beekaa? Siwiiduunaan maal? Inni maqaa Qananiiti. Qananii jechuun maqaa miskiinummaatu jedhama. Saadaan maqaa miskiinummaati. Yeroo tokko laammatu siiduuna ta'a. Taqolaammatu jechuun afaan Oromootiin maal jechuudha iyyuu? Aboo sila nama tokko arguu dadhabeen akkam maal jechuu? Laa ilaaha illallah. Nama biraatti irraan kootu mee? Warabbi inde waa jechuudha kun. ወረቢ ምን ማለት ነው ይሄ? እንዴ ይሄማ በጣም እንትን ነው፣ በጣም ሙሽኪላ ነው። እንዴ ፈትዬ ሊብራን ባቴ በሬዱ ኮ በእናትሽ በጣም ነው የምወድሽ። ላኢላሃ ኢለላህ dhugaa qoratanii moo wal arguu dadhabne malee wal barbaadaa jirra, warabboo wal barbaadaa jirra. Ahaa namoonni taphataa arti kanaaf. Mobaayiliin tiyya akkam qorriti warabboo, maasha Allah. Jartee tarkisaa shishaa, astaghfirullah alazim. Dubartiin isheen harkisti moo? Biyya kana waan akkasii hin jiru. Duriyyoota wayii keessummaaf biraa qabaadha. Tokko duriyyaadha, tokko miskiina. Abdii shorbaa dhugaa, tokko shishaa dhuga immoo saahibni isaa tokko. Amaara wayii fidee dhufe mana kiyya. Ay Abdii, mee maa fiddama gurbaa kun afaan Oromoo illee hin dhaga'u mee ani amma. Amaaraa miti bara. Somaaleedha. Eh, Oriyaha, Oriyaha nabad wallahi af Somali magarna. Nabad nabad abii. Wallah nabad. Free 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 dha bakka. Akka guloo nama takkaa jana janee hin beekne akkasitti hin argattu waan hundaanuu, yoo fiqirii illee barbaaddan, yoo hin jiraami gizaawillee ta'e. Inni bakka rabbii kiyyatu jaalala hizbii kiyyaa naa kenne, maal godha. Akkasii bar. Rabbi malee. Assalaamu alaikum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Jaalala. Jaalala hubataa. Ee balaan bu'e noota balaabil noota balaabil. Ani maal godhe uummata kana qoy? Maaluma godhe dhugaa Nama rabbiititti? Biraa qaba daldala. Namnummaan biraa yoo jiraate mi? Indee ila dhuftee bara bakka inni argite. Baate tana baate. Ila faate. Neetworkiin qabu bara. Maal Maal taate dhuguma? Eessa jirti jedha Isaaq. Bilbili bilbila normaal. Network. Sare bilbili bilbila normaalaan. Kiyya irratti osoo hin ta'in ka warra kootitti irratti. Isaaq dhaqaa sanaa fidii kottu. Laa ilaaha illallah, namni antee baalagatti. Neetworkiin kiyya. Haadha baate. Ati baatee neetworkiin qabdu anchi. Neetworkii majjaanan guu. Ayinee badaa foonidha siin kee. Oh my God, wallahi. Mushkilaa Foonidha. baate. Wayne haadha baate, the network is a very very problem. Sila ati baate tuni beekta sisterii tilkilenyaa tahaasaan isii dammaa. Haasofturraa tola, lolturraa tola, arrabsitullee macarrashaa asirraa tola. Shi'ar amma na dandeetta geemii taphatta. Ee bari warri firii umu fureetu wal arguu dadhabne, ati baate nu nama biraatu irraan dhufte. Maal Ati geemii baate taphadhu arga. Si neetworkii hin qabdu bakka. Miliki jabaadhutti neetworkii hin qabdu. Maal taate? Yaa neetworkiin qabu an. Hin jiru neetworkiin. Oo ijoollee baadiyyaa galtee ati baatee kuweetti dhuftee rabbi baadiyyaa sii fide. Maal beekaa? Tap tap godha iyyee. Jira. Hundi keessan tap tap godha. Haadha baatee irraa qaldiin hin jiru mee wannoo jedha. Warra si arrabsu block godhi. Arrabsa. This house is freedom. Akka barbaadanii taasaa gizee hifattan ofii dhiiftan. በጣም freedom. Ila ayaata ani duuba jiru kana laala jedhetti qara'ee insha Allah lafaa isin balleessa la. Ani rabbii fi quraana irratti hirkadheetti niin deema waan hundattu. Laayi baraaqa. Amma tokko dhiyoo tana abaaree jechuu jalaan dhufee natti boo'ee, aboo ati akkana abaarte. Rakkoo cimtuun na mudate, rabbii fi laayif jedhe naa tufi naan jedhe. Hin tufu jedhe. Gizee akkastu sammaa wannan jedhe. Boo'ee boo'ee ni jennaan rabbii kiyyaa jedhe si dhiise jedhe. Wallahi ayaata ayaatuma isinitti qara'an. Wallahi tap tap godha hundi keessan. Har namni 1100 jallisee akkamiin na laala. Fatiyaan ija obaasti boloqqetti kal tap tap hin gootu jalliftee ija keessi keessatti gadaa deebisu waslaatta. Fattiyaa ta'anillee jaalala irraa na qabuuf deema. Gamoon natti bu'aa jirti. Reedi reedi jette. Ayyi abdii muttaarillee dhufe badabbo. Modereetara qaama mana kanatti. Dhaaba isiin godha. Ka dhufeetiin hin lallaalle modereetara itti kennani wallaalummaa akka namni filoo kan gooneef. Haati faatee networkii hin qabdu garaa na nyaate. Tap tap godhaa fi haadha faatee yaani na dhageettanii mi'an. Haadha faatee tap tap godhaa. Haati faatee mangistiidha waraanuu tap tap godhaa fi moobaayilii biraa fuudhee achi. Isin godha godha. Na jaalala obbolummaa isii walii qabnu mar mangistiidha isii. Mangisti irraa fuudhii hin bilooyita irraa fuudhaan. Ililii lama. Yoo ani irraa fuudhan bilooyita. Waadaa seen. Ililii lama gaayis ililii lama guutaa. Ayyee. Abdirraa naa fuudhi biyyeetti cuqqaala dhe gurraacha itti cuqqaalu. Gurraacha. Tap tap godha gaayis. Laa ilaaha illallah. Ililii lama ililii tokko. Tokko tokko tokko. Ililii tokko bira. Wayi hizbii namni 1000 akkam ililii tokko malee taa'aa jiru. Akkasi. Yes. Yes of course. Itti saalaatti dhaa'imaa kee. Maa akkamiin dalagee waliin barreeffaan. Ah, neeta bitatte. Hidhadhu goota koo. Hidhiif hidhiif neetworkii. Dabiliin baname naante ee balaan bu'e arabaatti adabna. Arabaatti adabna waan darbaadha. Waan darbaadha ana isin jedhe. Toophiyaan irra teessi. Giiftara Toophiyaan tana qabadha. Giiftara Toophiyaan tana qabadha ana isin jedhe isiniif qoricha dawaadha. Toophiyaan irra jirti qabadha. 20,000 kennuudhaan tooppituu irra jirti. Laa ilaaha illallah tooppituu qabadha naannoo natti kenniti. Onnee ta'e qilleensi yaa galchan. Guys, debiliidha bar. Sawwarii abbo nu haa laallu na haa laallu taa'e. Maal nama biraa maal laalaa miti. Ee daataa isiniidha. Hiyyeeyyii waan reedi lakkii akkas jedhii fidii. Eshi ebaluu fidii laa ilaaha illallah koomentiin maali koomentiin guutuun ebaluu fidii ebaluu fidii ebaluu fidii. Wal arguu dadhabne afaan Oromoo isin hin galu. I kiss you. Sibiila akkam mi'aawe boqqoon hidhii naannoo hidhiin fatiyaa dhommuqaa qabaami bakka dhommuqaa isa waan dhungadhe natti fakkaate badabbo. Miira keessa nama galcha. Ay fatiyaa ay fatiyaa na galaafattee bakka. Haati faatee hin jirti silaa waan kophaa isaa jiru. Amma waan jettu laa sirroofte. Obboleettii xiyyataan illee irraa bareede badabbo eenyumatti ofirraa kenname. Dhiirri onnee qabdu hin jirtu. Saalfatti. Dhiirrummaan onnee qabdu badabbo. Habiibi kiyya jaarsa ajaa'ibaa qaba sila tokkicha harka qalloo sanarraa keetteetiin akkana jettaati qoy. Mina አይነት ድፍረት ነው በእናት Hamzaa haa Hamzaan koofiyatti fiigaa hiriiris koofiyatti rarra'a. Dhageenya iccitii isaa. Koofiyaa jala fiiga jechuu dhagaye. Hin ta'u obboleettii teenna. Dhiisi jedhin fatiyaa kana. Taayimiingi akkana ta'e yaafatu ko. Finis dhiisi jedhin dhugaa rabbi. Firan qabdu bar firan qabdu akkanuma na taf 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 na jette malee. Fattaan firan qabu dhugaa. Fatiyaa nuu sanuu isbii isbii wanna taayimiingi ambaayidii dhumarratti gadhiifti. Amma maal ta'e? Yaa rabbii kiyya soddaa kenna san amma maaluma jedhaarree akka uummanni jedheensa yoo jedhan jiru. Hayyee amma tapha kana booda isinii fida tap tap godha. Tap tap godha. Nama isin barbaadda isinii fida. Ajaja keessan dadhabne sila. Ajaja keessan malee ta'uu hin jalatti natti amma fidii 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 jettanii miti. Okay, nattuma isinii fida. Amma garuu tap tap godha. Yoo haadha faatee adabe immoo ka deemnu laali. Yoo haadha faatee. Hamzaan akkam naanchi bannaati shinaguma yaade bare. Hin awwaalte sila gurbaa. Wallahi nagaa isaati irra faara. Moo koofiyaa jalaa badee koofiyaa barbaacha tare. Abbo irraa gabbu'aan yeroo isaan waa jettan kana gara na gubataa dhugaa rabbi. Ani jechuun kan ani soddaadhaan fakkeenyaaf ani sababa kee garaan na gubataa yeroo itti akkas jedhanii Ijoolleen mana kiyyaa maa tap tap hin goone qofaadha tap tap godhaa ba'allah ba'allah. Tap tapii godhaa itti mudda. Rakkoon qabu. Challenge hin dhufe amma. Anis anis Amma waan fedhe iyyuu osoo ta'e I don't care. Ililli afur ol darbaa. Ililli afur darbaa. Ililli Abaaboo afur afurii darbaa. naa guutaa jabaadhaan ababaa afur. Ililli afur darbaa ayya. Aywa. Namni biraa lama. Namni biraa ililli darba. Namni biraa lama darba. ሌላ አንድ ሰው Firan qabu reettiin firan qabu sile anama bara osoo 500 argadhe manu madda dhugaa thank you baabaa kiyya Ililli tokko darba. Ililli Please tokko. Namni biroo, namni biroo, namni biroo, namni biroo tokko. Ijoolleen tiyya jabaatti Guys, bakka ililli tokko wallaahi illee. galatooma Ere ililli tokko. Namni Abaaboo takka haaraan marwaadhaan ala namni biroo madda dhugaatiin ala namni biroo abaaboo takka. Ara abaaboo takkaaf akka hin gubanne. Dhumate, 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 dhumate bakka dhiisa. Akkasiin nyaattamne. Gurraachaan dhufe kunoo yaa rabbii kiyya tana duddi kiyya na cite namicha marsii kana eessuun jalaadha. Kunneen kun hin jiraatu eessaa deebi'e. Double dha amma guys. Double no. ይሄ Gurraacha double. kana abbaa kiyyaa jalaadha. Amma dadhabii kana wiyyoo goone. Marwaa kan kee guuteen ture wanna nama birootti dhabe malee osoo namni biroo darbe silaa. Irratti kuma guuta. Tap tap godha warri tap tapii. Si dhiisaa. Tap tap godha ofirraa. Maal na dhiisaan deeme osoo na dhiisullee baattee uummata akka nama guutuu deeme baqara. Wallahi fuune. Itti fakkaate. Doubleiin dhumne bara yoo kuma hin guutne inshallah dhafaatee gad dhiisee kan nama biraa bira. Bayi kottu bayi. Rakkoo warri Bayi ebaluu hoolaa ebaluu hoolaa osoo jettanii harkisuu. ilaaluu beektani. Tap tapiin gootanii ajaja keessan afaan qullaa afaan qullaa nama ajajetta. Afaan qullaa barri akka Dhageeffadhu. Ah. Tapha afur yoo wal faana namoota jette makiina diimtuu siif kenna. La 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 tokko moo dadhabe laal makiina diimtuu tan amma goonni fuudhee afaan qabee irraa fuudhu hin jiru afaan hidhee afaan isii lamaan walitti. Goonni seenaa hojjeta. Yoo nama baatte hoo, yoo nama baatte amma makiina diimtuu naa kennita. Yaa Rabbi Yaa Rabbi biyya waadaa kana. Tawakkil Allah. Deem. Allah kariim namni hin dhabamu hin dhufa. Share share godhaa namatti. Makiinadha. Adabbiin makiinaa diimtuudha. Afur walirra win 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 gochuu qaba. Tap tap godhaa. Warri tap tapituu 800 900 yoo guutte. Arba Allah mee ishee mee share naa godhaa mee haannichoo share naa godhi mee. Ee biyya na nyaatti. Kun immoo erga Madiinatti. Moo life goalii ta'uu isaati. Habibi ani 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 waan kana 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 kun kana Walga gargaara. nan Walga tasuma. gargaara hizbii keenya. Walga gargaareeshin tapha afur walirra win argeeshin. Ishi? Ishi? Guys maaloo na gargaara. Warri tap tapii maal egaa artan? Haannichoo share naa godhi. Tapha afur qofa taphadhaa dhafaa ta'e hojii sana booda umma furoo isin jettan isinii fidee maaltu akka uumamu akkamitti akka taphannu eenyu akka win godhu yoo win goone maal akka adabnu akkasitti walii galaa jechuu garuu dirqama dhafaa ta'e tapha Kiisingii afur wal adaba leenca kiyya. gangalachuu. Yoo isaan adabbii yoo adabbii giftaroonni kiyyan ajajan okay yoo nan ajajne mootu maal godha. Guys kan share naa godhaa gadheen na nyaatte share naa godhaa dhumarratti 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 amma hin kennini Eega qoy qoy eega dhumarra wal. eega tapha afur odoo isin argitan biyya nyaachuu. አራት ጨዋታ በተከታታይ matarra deemnaa jechuudha. Ani kan inni hiyyeessi jala san taa'ee 500 sii kenne kan kotteen ol dachaate dahaa jedhe. Allah akbar kam nama miira keessa gaduu miti dhiisi haadha. Wallahi fatii haadha isaa. Fatii haadha isaa jetti. Fatii miira keessa Reetiin gaduu blockii na miti. godhe maal rakkoo naa gaafadhu. Eenyunni maqaa yaami? Meerkurii maal balleessite block goote adda addaati yaa bar. Adda addaate block godhe? Waa balleessite bakka. Waa Maal balleessite. balleessite maal barreessitu waan Waa nama balleessite. arrabsitu. Waa Amma kana balleessu share naa miira godhaa keessa galee namoota namni kana share naa godhaa amma harkaan fuudha. Laala kaa tapha tokko yoo balleessitanii jettan tapha tokko yoo balleessitanii jettan dhugaa rabbi oolmaa ajaa'ibaa na biraa qabdan tapha takka harkaa balleessan. Onnee tiyya keessa siidaa dhaabadha. Tapha sadii nafte tana yoo mo'e makiinaa diimtuutti jallee irraa fuudha. Sana booda bakka isin jettan san deemne resultiin isaa maal akka dhufu akkasii waliin laalla. Haara guys please please ana nama ispeechaalee jira 500 naa kennu qabu jiran qabu barnaan jala hin jiru. Tapha tokko injifadhe tapha afur walii galle sadi yoo injifadhe Hin deemna bakka isin barbaaddan san jechuu. Amma hin baasu. Amma hin taphanna. Tap tap godhaa. Tap tap itti muddaa. Please. Allah Nama Allah seerna godhe. wallahi ee bade. Haraamuu bade. Tapha afurii. Share Bakka naa godha ba'alla. tokko fincaan na qabsiise. Habibi kiyya ka ammaa ka amma 500 sii kennan sun hin lakkaa'amu bar. Dantaa kee deeme nama amma tapha baay'ee hafe. Taphni gana hafe. Hin beekamu yaa nama onneen nageessa qabbanaa'e tokko asii dhaadatee deeme. Qaaminni hoolaadha jedhiin. Hoolaa hoolaa gurguree biyyaa bahe. Anaaf jecha alkasaariin jedhiin bilaashatti amma fi diimtuullee yoo kenne rakkoo hin qabu anaaf taame. Maaloo ba'alla ba'alla reeddii irraa makiina naa baasa ta'uma kana na gargaara ana. Eebade lubbuu kiyya daasii jedhe afaan tulaal ba'e soori wallah. Wallah. Hoolaa gurguratee biyyaa hoolaa. Wallahi sinse war sinse rabbi kakadhe nama birootiin dhaadate si adutti kotiin haati wallahi. Beektami afaan ittiin si waa jedhu hin qabu war. Ililli takka namni bira. Abaaboo naa guutaa guys. Subhaanallah dhugaa Abaaboo naa guutaa beerkuri abaaboo naa guutaa daddafa. Gurbaan dhuguma hoolaa gurguratee biyyaa beeda. Achitti isaa akkatti haasa'u. Akka nama isa hin beekne fakkeessa. Laa ilaaha illallah. Hoolaa abbaa deebisu Deema achi obboleessoo. meerkuri amma naa kennitani maal abaaboo yoo naa kennitan wallahi naa guuta ture bar. Dabilii kana bira. Billaa aleekum. Wallahi diinatu waliin nu oofu shira diinaati Tapha rabbi. sadii. Ana hin beeka inni afaan isa ittiin waa jedhan hin qabu. Nyaachisa Allahu akbar yaa amma kaamililikiin fakkaachuu. Tapha sadii inni hafe tapha lammaffaa kanallee injifannaa ispiidii kanarratti darba. Sana booda gara isin barbaaddan sani. Dhuungachuudhaan jidduu nyaarasaa dhuungachuudhaan. Jabaadha. Jabaadha tap tap godha. Yaa Abdallaan sunillee achi jirti abaaboo mana kiyyaa guute achitti fixataa jira badan. Finishingii finishingii na asammara maaloo finishingii finishingii na eega. Inshaallah tapha lamaan nu hafa kana yoo si mo'adhe. Sana yoo si mo'adhe lama tapha Finishingii na jabaadha yaa. asammara maaloo finishingii. Tapha lama qofaan nu hafe deemu. Tapha lama qofaan nu hafe tapha lama booda ofirraa deemna gara hajjaa kennatti. Gara isin nu ajajjanitti deemna jechuudha. Eegaa kaafachaa. Jidduu nyaarasaa dhuungachuudhaan. Galatoom. Galatoom.